lafarratti hojjechuun danda'amee jira. Naannoon keenyas hojii kana keessatti geessaa akka naannootti geetti kenname gee guddaa ba'uudhaaf hojii guddaadha kan hojjete. Carraa kanaan uummata naannoo keenyaa waamicha muummee keenya qabattanii hojii guddaa hojjettaniif daangaa hanga daangaatti xiqqaa hanga guddaatti galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaade. Bara kana biqiltuu biliyoona 5 itti siqu dhaabuudhaaf karoorfamee hojjetamaa jira. Hanga guyyaa kaleessatti biqiltuun biliyoona 3.1 ol dhaabbatee jira. Guyyaa har'aa biqiltuu miliyoona 480 akka naannoo keenyatti dhaabuudhaaf hojii bal'aadha kan hojjetamaa jiru. Isa kanaaf immoo namni daangaa hanga daangaatti bahee hojii kana milkeessuudhaaf biiroo qonnaa oromiyaatiin hoggansa sadarkaa sadarkaa jiruun hoogganamee bobba'eetti kan jiru. Barii sa'a 12 jalqabamee jira. Har'a amma sa'a 12 galgalaatti namni wallakkisu hin jiru. Hundi keenyayyuu bakka jirrutti biqiltuu qophaa'e hunda dhaabuudhaan of eeggannoodhaan dhaabuudhaan bara dhufu seenaa haaraa akka hojjennuuf bu'uura seenaa guddaa bara kan akka keenyu asumaan adaraa jechuun barbaada. Akka naannoo keenyatti keessattuu biqiltuu dhaabuun waan haaraa miti. Aadaa keenya duudhaa keenya aadaa Oromoo keessatti biqiltuun mukti kabaja qaba, safuu qaba, mukti aadaatti muramu qaba, sirnatti muramu qaba, muka oladeemaan hin muru, muka akkasumatti muranii dhiisuun hin danda'amu, sirnatti muramu, aadaatti muramu qaba. Yoo jaarsi muluu dadhaberree itti aggaameetu jalqabeetu daa'imatti kenna, oladeematti kenna. Oladeemaaf mukti tokko waan ta'eef waliin muran sirna kana qaba Oromoon. Sirna kanatu cabee qilleensi jijjiiramee miidhaa guddaan nurra ga'e. Akka naannoo keenyatti gaaga'imsa qilleensaatiin miidhaa olaanaan bara darbe qofa gammoojjii Oromiyaa keessatti miidhaa guddaa miliyoonaan lakkaa'amu miidhamee jira. Qabeenyi biliyoonaan lakkaa'amu dhabnee jirra. Ummanni keenya iddoo iddootti godaanuudhaaf dirqamee ture. Kun adabbii uumabii nurraan ga'edha. Adabbii kana boqonnaa isaa cufuun nurra jiraata. Akkuma harka keenya balleessine aadaa fi sirna keenya cabsinee karaarraa maqnee akkuma of miine amma immoo aadaa fi duudhaa keenyatti deebi'uudhaan sirna ganamaatti deebi'uudhaan eenyummaa oromummaa keenyatti deebi'uudhaan hojjennee harkuma balleessine saniin hojjennee seenaa keenya deebisu sirna keenya lafa qabsiisutu nurraa eeggama. Hojii kana waggoottan darban hojii guddaan hojjetamee jira. Bu'aa olaanaanis argamee jira. Abdii guddaan waan namatti horus lafarratti argaa jirra. Bara kanas ummanni keenya daangaa hanga daangaatti bahee hojii kan hojjechaa jira. Waggoottan arfan dhufanis naannoo keenya qofatti biqiltuu biliyoona 20 siqu dhaabuudhaaf karoorfamee hojjetamaa jira. Kanaaf hundi keenya jabaannee ashaaraa magariisaa bara kana akka milkeessinu imaanaa jechuun barbaada. Ganna kana hin dhaabnaa, hin shoggorraa, hin qopheessinaa. Boona dhufummoo tajaajila lammummaatiin bishaan obaasnaa, hin kunuunsinaa. Kana gochuudhaan irraa fayyadamaa ta'an bara kana waan tadda godhu bal'inaan biqiltuu nyaataaf oolu firii adda addaa qabu irratti xiyyeeffatamee jira. Bara dhufummoo kanaa olitti akka hojjetamuuf baranuma ganna kanarraa jalqabamee qophiin taasifamaa jira. Isa kanaanis hojii guddaan akka milkaa'u shakkii tokko hin qabnu. Sababni isaa ummanni keenya hoggansa isaa duukaa bu'ee hojii guddaa hojjechaa jira. Aadaa isaa duudhaa isaa ganamaatti deebi'aa jira. Hojii seena qabeessa ta'e kallattii maraan hojjechaatti kan jiru. Kanaafuu isa kana karaa qabsiisnee bu'aa olaanaa fiduudhaaf jabaannee hojjechuu nurra jiraata. Hoggansi federaalaas sadarkaa hundatti bobba'ee naannoo keenya keessatti ashaaraa magariisaa dhaabbachaa jiru irratti hirmaachaa waan jirtaniif uummata jajjabeessaa waan jirtaniif hunda keessaniyyuu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Warra immoo supervizhiiniidhaaf as turtan haala rakkisaa keessa deemtanii Oromiyaa keessatti sosochii jiru laaluudhaaf galtee olaanaa nuuf kennuudhaaf hojii hojjettaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Namni tokko iyyuu amma sa'aa 12 karaqeetti hin galu. Bokkaa keessa dhaabbachuudhaan dhaabuun aadaa ta'uu danda'utu irra jiraata. Kanaaf bokkaan har'a isinitti roobu isin guddisa malee homaa isin hin miidhu. Dhibee onisoo jiraate namarraa gaggeessa malee dhibee biraa namatti fidu. Bokkaa eebbati. Kanaaf hundi keenya iyyuu bokkaa ganamarraa jalqabee roobaa jiru kana keessa deemnee biqiltuu dhaabuudhaan naannoo keenya akka misoomsinu, naannoo keenya akka ceesisnu imaanaa jechuun barbaada. Shakkii tokko hin qabnu Oromiyaa akkuma kanaan dura sirbaan magariituu jennu gochaan qabatamaadhaan magariituu goone gaarreen Oromiyaa gaarreen dhagaan irraa gangalatu hin taane
غارين بكيلتو كدرا مدرا دداتين وفامي فرين بكيلا راغنغلاتو افوكادو موزين ابلين راغنغلاتو اكتو غوتشو داف دانغانغا دانغا توجي نما بونسو توجي تماجرا هوجين كونيمو دالوتا راف قفو دونتان دالوتا دفوفي ادم سكيسنو كفلا ديما كاناف جاباني اكو جنو ايمانا جچوني بربادا ادوريان ارغاد سلانو دبرسنيف وانو ججبسنيف غداغلاتو مانجداني وبتسفيت اللوني سمتنا غا كغافتن اسمان اسانا فيرون بربادا غداغلاتو ما